This is the basic English grammar, very important part of basic English grammar. Today we are going to learn about the part of speech. Part of speech is very important to develop our grammar skills as well as to have a confidence for our speech and to develop our writing skills. Kutaa kana keessatti waa'ee Ingiliffa giraamerii bu'uura kan ta'e paart of speech ilaalla jechuudha. Paart of speech irraa ka'uun faayidaa guddaa qaba. Ingiliffa barachuun jalqabuu dura keessumattuu waa'ee giraamerii beekuun baay'ee murteessaadha. Why learning part of speech akkuma iddoo kanatti arginu afaan Ingiliffa keessatti part of speech barachuun faayidaan guddaa qaba. It's like that they are building the blocks of the English grammar akka nama gamoo ijaaruuti bu'uura kaa'uuti. Kanaaf part of speech bu'uura waan ta'eef akkasumas immoo understanding and applying the process is learning to learn adeemsa ittiin barachaa deemtan hubachuudhaaf fayyada. Adeemsa ittiin barataa deemuun hubachuudhaaf nama fayyada. Is foundation to the proof your writing akkasumas immoo barreeffama keenya fooyyessuudhaaf paartiin kun baay'ee murteessaadha jechuudha. So when you talk about the part of speech, maal jechuu keenyadha? Part of speech innaa jennu gareewwan jechootaa afaan Ingiliffaa keessatti beekamuu qaban 8 kana jechuudha. There are 8 parts of speech. Isaan kana beekuun murteessaadha. Nouns, adjectives, pronouns, verbs, conjunction, preposition and verb interjections. Isaan kun bu'uuradha. Tokko tokkoon ilaallaa irraa muraasa isaa ilaallee yeroo biraa irra deemnee ilaallaa jechuudha. Maaliif isaan kana beeknaan baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Himaa ijaaruu rakkannu, waa barreessuu rakkannu baay'ee nu murteessa jechuudha. Egaa nouns jechuun maal jechuudha? Let's go to the first nouns. Nouns kun egaa hima keessatti faayidaa garaa qabdi. Garuu hiikni isaa maal? What's the meaning? Names jechuudha. Names of person, place, thing, feelings or ideas. Maqaa kan namaa, kan bakkaa, kan wantootaa akkasumas ideas wantoota kana of keessatti qabata jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa gammachuu, caaltuu, joon jechuu dandeenya. Kan namaati. Akkasumas immoo maqaa ogummaa kan namaaf kennamu doktor, barsiisaa, injiinar jechuu dandeenya. Wantoota garaagaraa jechuu dandeenya. Kan bakkaas Finfinnee jechuu dandeenya. Waashingiten, London. Isaan kun kan bakka wantootaas things kan wantoota konkolaataa, kitaaba, wantoota gara pencil, phone, different things. Akkasumas immoo ideas ta'uu danda'a maqaan. Fakkeenyaaf amma love jaalalli amma hin argamu warroonni abstract love, democracy kan akka religion wantoonni kun hin argaman jechuudha. They are abstract now. So kan biraa wanti beekuu qabnu qabxiin biraa ittiin beekamu naawuniin akkamiin adda baasuu dandeenya hima keessatti akkamiin adda baasna indicator maarkeriin isaanii maallaa articles A and the warroonni kun hima keessaan akka agarraa jechitti aanee jiru akka inni naawunii ta'e barra akka inni maqaa ta'e maqaan kan fe'e ta'uu danda'a kan namaa kan bineensaa kan bakkaa ta'uu danda'a. The boy on the red bike hit a bird with a rock at the end of the long road. Kanaaf faankishni garaagaraa qaba. Hima keessatti faayidaa garaagaraa qaba jechuudha. Naawuniin jechuudha. Kanaaf naawun maarkeriin maal jennarraa A and D. Naawun maarkerii kan adda baasnu jennarraa kabraa immoo naawun maarkeriin maallaa like naawun in this umarratti suffixi isaanii maxxantuun umarratti jechoota kanaan uumuu ta'e wanti sun naawunii akka ta'e akka hima ta'e. Akka naawunii ta'e akka maqaa ta'e barraa jechuudha. Fakkeenyaaf nes, ment, ans, ens, nc, ansi, nc, it, ion, ure. Isaan kun ammoo umarratti yoo jiraatan jechi sun maaldhaa jennee adda baasnee beekuudhaaf naawun ta'uusaa barra.
happiness, preference, action, tendency, kindness, contentment. Wantoonni kun jechoonni kun naawwan ta'uu isaanii barraa jechuudha. Naawwan maarkarii warra kana jennee kan kan biraa naawwan maarkarii maalidha? Naawwan maal ta'u waa'ee naawwan kan beekamu naawwan kan plural or singular with s plural ta'a. Singularis pluralis ta'a jechuudha. S yoo daballe S yookaan ES dabaluutiin maal ta'uu danda'a? Plural singular ta'uu danda'a jechuudha. Names of person, place, things jenneerra. Okay. Can be kanatti dabaluutiin S or ES dabaluutiin maal ta'a jechuudha. Kan biraa noun can be different kind. Gosa garaa garaan jiraatu. Amma collective ilaalamu. Collective noun jechuun tokko ta'anii garuu waan baay'ee. Fakkeenyaaf we have one forest but it's made up of many trees. Forest caakkaa tokko jenna garuu maqaa baay'ee yookaan immoo mukootii baay'ee of keessaa qaba. We have one class daree tokko keessatti maal jira? Bartoota baay'ee qabna. Made many audience jenna. Ammoo audience tokko keessatti yookaan dootota tokko keessa maaltu jira? Namoota baay'ee jira jechuudha. Team garee tokko keessatti nama baay'ee jira. Troop garee waraanaa keessatti nama baay'ee jira. Isaan kun maal jedhamu? Collective noun jedhamu. Walitti gurmaa'anii jechuudha. Collective noun. Isaan kana beekuun nu barbaachisa jechuudha. Akka biraa compound noun kan jedhaman jiru maqaa walitti hidhamanii. Fakkeenyaaf asirratti ilaallaa maqaa lamarraa kan ijaaru jechuudha. Middle school mana barumsaa gidduu galaa. Middle school, high school jenna. Golden Gate, Bully Eye. Warroonni kun amma fakkeenyaaf collective compound noun ta'uu danda'u jechuudha. Inni itti aanu egaa waa'ee naawunii kaasnerraa muraasa ilaallee naawuniin jechuun faayidaan isaa yookaan ibsi isaa kan qofa osoo hin taane haayilaayitiidhaan ilaallee kana fakkaata garuu faayidaan hima keetti qabu akka gulummoota as a subject. Noun can be used as a subject and the verb as object. Yeroo baay'ee ilaalla faayidaa hima keetti qabu jechuudha. Amma pronoun dabar. Pronounin maalla? Pronounin maqaa bakka bu'ee maqaati. Special word to take place of nouns. Paul maqaa bakka bu'ee kan maqaan hojjetu nu hojjeta jechuudha hima keessatti. Hima keessatti naawuni maal ta'a jennee gulummoota saabjektii ta'a, objektii ta'a. Kan gocha raawwatuuf kan gocha irratti raawwatu jechuudha. Gocha raawwatuun saabjektii. Gochi kan irratti raawwatu immoo objektii ta'a jechuudha. Paul gave Emily stationery because he wanted her to write to him when she could. Amma as keessatti pronounii baay'ee qabna argina jechuudha. Maal bakka bu'ani? Paawuliif himi, Emilii bakka bu'ani. Hin Paawulii bakka bu'e, her ishee bakka bu'e, Emiliitii bakka bu'e, himiin Paawuliin bakka bu'a, ishiin immoo eenyuun bakka bu'a? As keessatti Emilii bakka bu'a jechuudha. Isaan kun maaliif nu fayyadu? Maqaa sana akka irra deebiin dubbanneef bakka bu'ee maqaa kanaatiin bamaqaa kanaan fayyadamna jechuudha. Egaa naawuniin gosa garaa garaa jiru. Naawuniin maal ta'a? Akkuma maqaa iddoo garaa garaa galeetti gosa garaa garaa qaba. Fakkeenyaaf akka gulummoota akka saabjektii fayyadamna. Wantoonni akkasii warri kun amma I, he, we, she, they, you warroonni kun amma yuun as gattaafte malee warri kun akka saabjektiitti akka gocha raawwataatti. Warri kun immoo akka objektiitti kan gocha irratti raawwatamu objektii ta'u. Me, him, us, her, them warri kun gulummoo gocha kan irratti raawwatamu. Kan gocha irratti raawwatamu jechuudha. Kallattii fi alkallattiidhaan kan irratti raawwatamu jechuudha. Kan biraa isaan kun common wartoota beekamoo ta'an pronounidha. You, it, this, that, who warroonni kun isaanii asirratti kan agarru kun isaanii maalla? They are pronoun. They are pronoun. Pronounidha jechuudha isaan. Egaa pronouniin kun foormii garaa garaa qaba. They can be foormii isaan qaban keessaa tokko maal agarsiisu? Showing, be possessive ta'uu, qabeenya agarsiisuu danda'u. Fakkeenyaaf as keessatti qabeenyaan fakkeenyaaf maayin qabeenyadha. Our, hers, theirs warroonni kun amma qabeenya possessive agarsiisuu danda'u. Possessive ishee kanama jechi kun possessive ownership abbummaa agarsiisu jechuudha. Kan koo jechuudha my, kan ishee her, kan isaa his, kan isaanii their
kan keenya our possessive agarsiisa jechuudha. Amma gaa qabxiin ilaallee naawoniin maqaa bakka bu'a. Bamaqaa kabraa immoo naawoniin akka possessiveetti ta'e immoo akka adjectiveetti ta'uu danda'a jedhu ilaalla jechuudha. So may possessive showing ownership jedhu ilaalla jechuudha. Gaabumatti highlight isaan ilaalla. Naawoniin kana fakkaata. What is the verb? Verbiin maal? Verbiin baay'ee murteessaa. The very important, the motor of a sentence fluctuated waan taatuuf ishee kanatti xiyyeeffatanii sirriitti adda baafannaan giraamariin nama rakkistu jechuudha. Kana malee ishee jirratee nama rakkisu ishee kana. Verb jechuun maal jechuudha? Gabaabumatti naa hime gocha. Gocha wanta gochaa jirru, wanta gochaa kanaan dura ta'e, wanta ta'aa jiru. Warra kun hundumtuu gochadha. Hiikni verbii tokko gocha. Inni lammataa immoo state of being. Action and state of being. State of being jechuun haala. Haala isheen kee jirtu, haala biyya jirtu yookaan waa'ee namtichaa, haala kee yookaan waa'ee kee, haala namaa yookaan waa'ee namaa kan ittiin ibsitu that state of being be verb jedhamu isaan ilaalla. Gocha fakkeenyaaf barachuun gocha, nyaachuun gocha, fiiguun gocha, taa'uun gocha, darbachuun wantoonni kun barsiisuun gochadha. These are action energytiin kan fiizikaalii ta'uu danda'u, meentaalii ta'uu danda'u. Fiizikaal yookaan meentaalii kan agarsiisan kun gochadha jechuudha. Kabra link is verbs show a state of being. Fakkeenyaaf she is a nice. Isheen immoo gocha miti she is nice. Isiin kun waa'ee ishee ibsite. Nice person and we are her friend. Nuyis immoo ishee wajjin hariiroo qabnu agarsiisa malee gocha hin agarsiisu. Kun state of being jedhama. Be verboota. Warri be verboon linking verb jedhamu isaan kun isaan kana be verb warra akkasii. Kana shama dadalillee qabachuu dandeessu. Action verbiin baay'eedha. Yeroo biraa tokko tokkoon ilaalla. Isaaniin akka helping verb, linking verbittis akka helping verbittis ilaalaman jiru. Egaa maal agarsiisu isaan kun gocha agarsiisu state of being agarsiisu. Kan biraa kan gocha darbe gochaan past, present, noun wantoota akkasii yeroo biraa tense keet ilaalla. Tense keet ilaalama. Verbiin yeroo baay'ee link show state of being. Change to show time or tense. Amma time, tense, verb warri kun baay'ee murteessaadha. Mana keessatti. Ishee kana adda baasan beeku. Isheen kun sababii taayimiin jijjiiramti tense jechuudha taayimiin karaa biraatiin. Waan darbe immoo ta'u verbiin kun akkam taati. Waan amma naa ta'u, wanta amma ta'aa jiru ta'e, wanta gara hundaatti ta'u ta'e akkam taati ishee gara hundaatti ilaalla. So the verb is very important to know their function. Akkasumas verboonni gosa garaa garaa jiru. Helping verb kan jedhaman jiru. Kan akka modal verb kan jedhaman jiru. Kan can, will, shall. Isaan kun maal jechuudha? Gargaaruuf main verbii fi helping verbii qabu jechuudha. Ilaalla yeroo biraa. Always verb may be helping. Helping kan jedhaman jechuun main verbii kan deeggaran. Have, has, had, do, does, did, done, be, is, or, was, were, being. Isaan kun helping duubarraan galanii main verbii deeggaruutiin hima guutuu akka ijaaru nu gargaaru jechuudha. So these are what we call it helping verb jenna jechuudha. Tokko tokko ilaalla yeroo biraa garuu amma walii galatti hiika isaa walii galaan verbiin maal akka ta'e akkamiin akka fayyadamuu qabnu akka beeknuuf. Fakkeenya kana ilaalla. They might have been going to store if they could have gotten a ride. Amma might have been going kun amma isaanii verbiidha. Garuu akkamitti galan akka helping itti galan warra asii ammasitti kan jiran yaada ishee kan gargaaruuf. Hiikni ishee garuu asirra jirti. Hiikni isaa jirti. Kun garuu yaada sana deeggaruuf giraamaricha deeggaruuf they could have gotten kana ilaalla yeroo biraa akkaataa isaan kun ijaaraman yeroo biraa ilaalla garuu verbii ta'uu isaanii beekuu qabdu. Gabaabumatti verbiin maal jennee actionii jennee verbiin maal jennee state of being jennee verbiin maal jennee changes to show time yeroo time agarsiisuudhaaf jijjiiramu. Kan biraa maal jennee verbiin maal jennee helpingidha hin deeggaru. Main verbii sana deeggaruudhaaf kan akka fakkeenyaaf I can play football jennee fakkeenyaaf I can jette kaaniin kun amma helpingidha.
maal galtee play isheetti sana I can play football jennee maal agarsiisuuf galte garuu dandeettii keenya agarsiisuuf galte jechuudha. Kanaaf helping verb kan jedhaman jiru. The helping verbs are important to give meaning or grammatical to support grammatical meaning. Hiika giraamaraa eegaluudhaaf nu fayyadu. So it's enough for today. Har'aaf kan irratti yoo dhaabne yoo dheeratee bal'ate rakkisa waan ta'eef paartii biraa sattaanuu paartii ittaanu laalla. Hamma ammaatti kan laalle garuu irra deebinee laalla. Worksheetiin jira. Worksheetiin jira. Worksheetiin akka hojjettee ilaaluu dandeessu. Haala kanaatiin yoo hojjetame jijjiirama fiduu ni danda'ama. So giraamariin bu'uura giraamaraa tokko beekuudhaa fi wantoonni barbaachisan maal jennee part of speech jechuun gareewwan jechootaa kan Ingiliffa keessatti hojiirra oolan jechuudha. Isaan kana adda baasnee beekuun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Isaan kana beekuu qabna. Amma asitti ilaalleerra warra kan kutaatti ilaalla. Isaan kun kana keessa kan ilaalle kan ilaalle kan adjektiivii kan ilaalla. Adjektiivii ilaalle noun ilaalleerra, pronoun ilaalle, verbii gaafatti ilaalleerra, adjektiiv kan hafe kan immoo yeroo itti adda baasnee ilaalla. Garuu shaakalaa deemuu tokko tokko isaanii hojjechaa deemuun gaariidha. Haala kanaatiin tuufnaa. So keep practicing, have a nice time, and we'll start the next lesson next time.